Osoo duniyaan kan miizaana qabaattu taate, Rabbiin Nabi Muhammadiif kenna alayhi salaatu. Akkana ture manni Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Naa fi ati manaan nu rakkate jennee mana nagayaan keessa gallu keessaa baanee ribatti baanee mana qoshommee kanaa jecha aakhiraa. Laali mana isaa. Halkan wayta sujuuda bu'u bakka itti addaan sujuudu dhabee miilli Aa'ishaa jala diriirfamee qeensaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhee Nabiin akkasi lafa sujuudaa. Hoggaa ammas dhaabbatatti inni ol ka'e an ammas miilli kiyya ni diriirfadha jette. Hogga sujuudu ammas na tuqa jette duuba. Wal-aakhiratu khayrun wa abqaa. Isin jiruu duniyaa filattan aakhiraatu irra caala jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yaquulu nabiyyu sallallahu aleyhi wa sallam maalii walidduniyaa maa ana fidduniyaa illaa karaakibin istazalla tahta shajara. Nabi aleyhi salaatu wa salaam seelanna irra rafaa ture. Jiruun isaa manni isaa jiruu haffallii ture. Jiruu manni hoxxeen inni keessa galu manni na xiqqaate jenneen nuti mana keessa gallu ka kireeffannee gallu kun xiqqaate jennee dhiiraa fi dubartiidhaan qub tokko wal dhaabnee mana ribaa san hanga gabbayee jaarsi fuudhu jaartinis qub tokko dhaabdee ijoolleen hunoo hidhamte mana keessatti ijoolleen rakkatte an jiruu akkanaa jiraachuu hin danda'u ja'amee namni mana ribatti wal yaase osoo wal hin gargaariin duuba. Ammoo manni keessa galuun numa jira halaaliin ka kafalee galaa jiru duuba. Hoxxeen Nabi Muhammad keessa jiraate sallallahu alaihi wasallam Hasanul Basriin akki jiru. Guyyaa masgiida Madiinaa kana Hasanul Basrii Muhammad bin Siiriin guyyaa masgiida Madiinaa kana bal'isan odoo masgiida bal'isaa deemanuu hoxxee Nabii sanit dhufe mana Nabii san sallallahu alaihi wasallam hoggaa masgiidni irra dhufe diigan. Ulamaa'iin aangoon qabu warra mootummaa qabaa sagaleen ulamaa'iin jirtu waan ji'u wallaalee masgiida keessa jira. Yaaboo silaa mana Nabii kana diiguu baatanii dhiisanii namni as booda dhufu mana Nabiin umrii isaa keessa fixe haa ijaan laalee arguu je'e duuba. Mana Nabiin umrii keessa fixe duuba. Halkan hoggaa salaatu mana isaa keessatti tahajjuda salaatu. Nabiin keenya Muhammad ashraful khalq ashrafu man waxi'a tharaa irra caalaa nama miilaan dachii tanarra deemeet irra caalaa nama samii Rabbi jala deemeet sayyidu waladi Aadam halkan hoggaa salaatu wayta sujuudu mana isaa warra isaa Aishaa jira. Nabiin hoggaa salaataf sujuudu miilli Aa'ishaa isa dura diriirfamee bakka itti sujuudu dhabee harkaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhaa jette Aa'ishaan duuba. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha maanaan obbeessa Islaamaa. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha. Tana duniyaan duuba. Nabiin kee akkana ture alayhi salaatu wassalaam. Mana yoon an amma harkaan dhawee cabsu kana. Mana kanaa jecha aakhiraa dhabne obboleessa Islaamaa yaa obboleettii Islaamaa. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkasitti firaasha lafa kana seelanarra rafee dirmammuun seelanni kun dirmammuu qaama isarratti baase alayhi salaatu wassalaam. Qaamni isaa dirmammaawee sahaaban laalanii argan. Yaa ergamaa Rabbii, alaa nattakhidhu laka furushan. Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii tolchinuu jedhaniini. Haa xiqqaattu haa guddattu firaashi numa jiraa beeki gaafa san. Waan fedhe irraa haa tolfamu. Isboonjii akka kiyyaa fi keetii kanallee ta'uu haa baatu. Firaashni wanni irraa tolfatan numa jiraa beeki sii tolchinuu jedhaniini. Maalii wali duniyaa. Naa fi duniyaan maal wali qabna ummata kiyya jee. Maal wali qabna? Ani bar nama tokko ka karaa deemu, ka aduun isa gubde, boqannaa jecha gaaddisa mukaa jala gore. Yeroo xiqqoo takka achi taa'ee boqatee gaaddisa sana achi dhiisee biraa deeme. An nama akkasiiti firaasha maal itti godha jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkanatti beekan duniyaa akka baran duuba. Akkana beekanii duniyaa ufiif fayyadatanii Rabbi biran milkaawan. Naa fi ati akkana wallaa beeki. Nuumi ka itti fayyadachaa jiru. Waa takka wanni ati fayyadatte hin jiruu beeki. Hin fayyadannee bar baabaa kiyya. Si fayyadatu jirti duuba. Maali naa fi duniyaa wali qabna an nama tokko ka gaaddisa mukaa jala namni gaaddisa mukaa jala hanga boqatuu jecha hanga bishaan dhugu gattaa'ee bishaan dhuguu jecha firaasha fidatee achi afataa. Ani bar akkasii jee Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Tanaatu.